fiite wanna dunyaa garaagara teessanii tooftaawwan isinii dandaamu maraan feesbuukii yuutuubii akkasumas televizhinii oromiyaa miidiyaa neetworkii kan nuordoftan daawwattootii oromiyaa miidiyaa neetwork akkam jirtu kun qophii keenya odeessaalee torbaanitti guyyoota shan walitti aansuudhaan isinii dhiyeessinudha. Qophii kanaa dhimmoota wayitaa'oo biyya keenya ilaallatan irratti istuudiyootti marii gochuudhaaf aanna abiraan biruu waayila koo yuun ingidaa wajjin argamneeti jira. Sa'aatii tokkoof si waliin turru ta'a. Haga xumuraatti nu wajjin tura isiniin jenna daawwattoota keenyaa yihuun baganagaan dhufte galatumii yihuun ajandaa keenya jalqaba akkuma iskiriin irratti keenye nu dhaqqaba ergaa jedhu kabulchaa aanaa gindabaratiin itti keeyyannaa. Aanaa gindabarat waggoota afran shanan darban waraana keessa turte. Waraana cinatti immoo rakkoo daandii hamaatu jira naannawa sanaa. Sababa kanaan uummanni 10,000 ol buqqa'ee teessoo aanichaa akka taate magaalaa guddoo aanichaa irratti qubatee jira. Uummanni kun gargaarsa malee jira. Humna keenya ol ta'ee jira jedha bulchaan aanichaa ergaa xaliyaadhaan ibseeni. Xaliyaan sun karaa miidiyaa hawaasaa deemaatti jira. Namoota asirratti dubbisnee jirra. Bulchaa aanichaas qunnamuuf yaalii goonee jirra. Ajandaa keenya qaba kan. Ajandaan keenya itti aanu bulchiinsa Abiy Ahmed erga gara hangootti dhufee kaasee riifoormii diinagdee tokko tokko jirraa oolchuu eegalee ture. Keessumaa adeemsa liberaalaayizeeshinii yookaan carraa gabaa bilisaa biyyattiitti banuudhaaf shaakaluudhaaf sochiin eegalame ture jira. Dhaabbileen dhuunfaa keessuma dameewwan monopoolii mootummaatiin qabamanii jiran keessatti dhaabbileen alaallee seenanii akka isaan hirmaatan damee telekoomii akkasumas dameewwan birootiin ulaa banuunsaa ni yaadatama. Kan hordofee dhaabbileen tokko tokko kanneen akka saafaariikoomfaa gara Itoophiyaatti deemuudhaan hojii investimentii isaan eegalantu jira. Wanni kun abdii guddaa uumeeti kan inni ture keessuma dhaabbilee alaatii fi biyyattii keessa seenanii diinagdee biyyattii keessatti qooda fudhachuu jiru investimentii garaagaraa irratti bobba'uudhaaf kaka'umsa guddaa horataniiti kan isaanii turanii. Haa ta'uuti haalli kun deebi'ee qabbanaa'aa jiraachuu. Kanaaf ammoo qormatawwan dhaabbilee adeemsa riifoormii kanaa amananii gara biyyaa seenan mudataa jirantu sababa ijoodha jedha gabaasni Reuters dhimma kanarratti har'a qabatee bahe tokko. Waan kana itti seennee ilaalla maal fakkaata? Qormatawwan jiran maali? Wanni dhaabbilee deebisa Itoophiyaa irra dhiibaa jiru maal fakkaata waan jedhu gara boodaatti ilaalla. Galatoomii hunda daawwattoota keenya warri haaraan itti makamtan qophii keenya odeessaaleetti ka daawwataatii jirtan ajandaawwan ijootti seenii odeessa gaggabaaba qabna. Haa ta'uutii garuu warri nu hordofaa jirtan yuutuubii oromiyaa miidiyaa neetwork sabiskiraayibaroota yookiin hordoftoota 1594 caalee jiru sabiskiraayib godhaa, sheer godhaa, mallattoo bilbilaa cuqaasuudhaan yeroo odeessi kun tamsa'utti kallattiidhaan yaadachiisa akka isin ga'u gochuu dandeessu. Mallattoo sabiskiribishinii cidhaa ammoo mallattoo joyin jedhu kan miseensa OMN isin taasisu jira. Isa joyin gochuudhaan miseensa OMN ta'uudhaan ji'aan dolaara 1.4 wayii jajaan gumaachuudhaan OMN tumsuu dandeessu. Nu waliin turaa isiniin jenna odeessa gaggabaabaadhaan eegallaa situ eega. Odeessa gabaabaa gama kootiin jiruun hawaasni Oromoo Waashingtan DC fi naannoo ishee jiru bahee sagalee isaa dhageessisuudhaaf akka jiru odeeffanneeti kan jirru. Hiriirri mormii guddaan kana jecha uummata Oromoo irratti kallattii garaagaraatiin raawwatamaa jiru balaaleffatu kamisa dhufuuf waamameeti kan jiru jechuunis muddee 21 bara 2023 hiriira guddaatu geggeeffamuuf jira jechuudha. Waashingtan DC'tti hiriirri kun ganama sa'a 9:30 yookaan 9:30 AM irraa eegalee kan geggeeffamu akka tahe bakka buusota hawaasa Oromoo garas jiran irraa odeeffannoon arganne mul'isa. Bakkitti hiriirri kun geggeeffamu ammoo State Department akkasumas White House'tti kan geggeeffamu tahuudha kan isaanii nuuf ibsanii jirani. Pirezidaantiin boordii hawaasa Oromoo Waashingtan DC fi naannawa ishee Dr. Baahiruu Dhugumaa dhimma kana ilaalchisuudhaan OMN fi ibsa gabaabaa kennaniiti kan isaanii jirani. Hiriirri kun Waashingtan DC'tti haa eegalamu malee kutaalee addunyaa garaagaraa jechuunis magaalota Ameerikaa fi kanneen biroo hedduu keessatti tufiinsaan ni geggeeffama jennee abdannaa Waashingtan DC irraa yookaan dhimmi kunis sagalee argachuu dhageettii argachuudhaaf hin danda'a waan jedhuudha.
kan isaanii kaasanii Washington DC waa hundaaf iyyuu murteessaa ta'u bakka dubbatte sagaleen keetti dhageetti argatu ta'uudhaan wal qabatee sasirraa eegaluudhaaf filannee jirraa waan jedhuudha kan isaanii kaasan. Egaa yeroo dheeraadhaaf uummanni Oromoo bifa garaagaraatiin ajjechaa akkasumas dararaa garaagaraa argaa jiraachuun isaanii beekama. Gama tokkoon waraana mootummaatiin ni dararama. Gama biraatiin hidhattoota naannolee biroo irraa dhufan akkasumas hidhattoota Oromiyaadhuma keessatti bifa garaagaraatiin wal gurmeessanii socho'an kanneen akka milishaa faannootiin yeroo inni itti lubbuu dhabu qe'ensaa gubatu jiruuf jireenya isaarraa buqqee dirreerra faca'ee rakkoolee garaagaraatiif saaxilamuudha kan arginu. Dararaa uummata Oromoo irratti raawwatamu kana balaaleffachuudhaaf deeggaraa yookaan mormaa mootummaa ta'uu qofti ta'uun nama hin daangessu. Qaamni kamiyyuu qaamni an Oromoodha jedhu namni an Oromoodha jedhu kamiyyuu kutaadhaan ilaalcha siyaasaatiin amantaadhaan maaliin osoo wal hin qoodin tokkummaadhaan bahee dhimma balaaleffachuu qabudha. Nutis kanaaf karaa saaquudhaaf jechadha hiriira kana kan qopheessinee waan jedhuudha kan isaanii kaasanii dhimmichi dhimma Oromoo ta'uu hubachuudhaan hunduu akka irratti qooda fudhatuufis waamicha dhiheessanii jiru. Waamicha isaanii gabaabumatti ilaallee walitti deebina. Ergaan ani qabu hamma maal taanutti eegnaadha tokko. Lammaffaan nuuni saba guddaadha jennee yeroo rakkoo akkasii irratti sagalee keenya dhageessisachuudhaaf walitti qabna yeroo jennu inni yookaan hundumti keenya hin baana hin iyyanna jennu xinnoo ishee gara booddeetti hafna. Isa kana yaa Oromoo yeroonsaa darbe inni akkasii yeroo inni itti of ciicannu wanti nurratti ga'aa jiru kun dhugaamoo dhugaa miti inni yeroo nuyi of gaafannu darbe. Warrumti kanarra nurraan geessisaa jiranii ka'anii kunu himan bakkeetti mul'ate himan barame. Kanaafi kaanee himachuu jibba namaa miti. Kaanee himachuun nama isa kan biraa balleessuuf miti. Ka'anii himachuun nama isa kan biraa miidhuuf miti. Namni keenya dararamaa jira. Irraa hadhaabatu jechuun qaanii qabuu dhokachuun barbaachisu nama hin tuqsiisu. Biyya bilisummaa qabu keessa jirra. Kanaafi iddoo jirrutti ilmaan Oromoo waa hawaasaan akka of ijaarretti kaanee agaraa akka kan himachuu fi itti xiyyeeffanne hojjechuu nurra jiraan jedhan. Tokko lama taanee karaarra deemuun faayidaan qabu. Lakkoofsa qabnu sanaan tochoonee gadi baanee namni nu dhaga'a. Isa kanaaf kanan irra deddeebi'ee obbolaa koof obboleettotan koof kanan kadhadhu. Please, this is a time. Yeroo biyya lafaa maqaa keenya dhahuutti jalqabedha. Yeroo biyyi lafaa Oromoo jedhee dubbachuutti ka'edha. Yeroo biyyi lafaa isaan malee rakkinni biyya Itoophiyaa keessa yeroo furmaatan argamuu hidhee itti amanedha. Kana dhugoomsuudhaaf immoo nuun kaanee achi dhaabbannee himuutu nurra jira. Biyya lafaa barsiisuu nurra jira. Sagaleen keessanii lafa inni itti dhaga'amee rakkina keenya furuu danda'u jirtu. Magaala iddoo fedha irra warra jirurra nuun warra danda'u jirrutti iddootti dhageettii qabnu jirra. Lafatti garaagarummaa fiduu lafatti impaaktii qabaachuu dandeenyu waan tokko jennee waan tokko hojjennee waan dhiibbaa guddaa geessisuu itti agarsiisuu dandeenyu jirra. Adaraa keessan firoota koo warri isinii danda'amu gaafa kamisaa yeroo fudhattanii dhufuu dandeessanii hamma isinii danda'ametti irraa hin hafinaa. Kun waa'ee nama tokkoo miti, ganda tokkoo miti, amantii tokkoo miti, aadaa tokkoo miti. Kun waa'ee Oromooti, rakkina Oromooti. Har'a maatii isaa keessaa kan hin hidhamne, har'a maatii isaa keessaa kan hin ajjeefamne, har'a maatii isaa keessaa kan hin baqanne ilmaan Oromoo jedhamu naan jette fakkeenya naa kenna. Eega dhugaa ta'e garuu hamma yoomiitti akkas taane jiraanna. Kaa baane himannaan jedha. Ergaan ani qabu. Galatooma Dr. Baahiru, pireezidaantii hawaasa Oromoo yookiin boordii hawaasa Oromoo Washington DC ti. Kamisa dhufu hiriira mormii isaan waaman kanarratti steet haawusii yookiin steet dipaartimenti kan jedhamu achirraa kaasuudhaan hirmaatuu dandeessu. Egaa yeroo itti dammaqnuudha jedhan Oromiyaa keessatti hammeenyi daangaa hin qabne riikardii wayyakkoota bakkeewwan garaa garaatti addunyaa keessatti dhagaa hin turre dhagaamaatii kan jirani.
kana ol mal lagouf te nya je chajiru kana fa hasi kenya washington dc ko sontane kutale dunya america dabalate europa bakke won wirtu won diplomasi bakke won gara gara tar gamu dan dibago chut irajrata de yada di bangama kana no fulafa misti awasi diaspora adunya kenya di bawone du fidejira kutale adunya gara gara tawasa biya ke safsa galeta oji wal kwate di ba diplomasi du umejira yero di was wanni hawasi tigray delegi ya dano yero di oti hawasi kenya umat tigray gadimiti kabenya nis baina yotanis di ba mu dandaunis hawasa na gadimiti bin mutanno gafa finchila didda nurra fudatani hawasi tigray chalatti mutanno sanat faydamu dan di ba kan umejiru yero hawasi diaspora tigray di ba umat sani biya ke satra watamatuletimo hayyoota oromoo ummata sanaa fi deeggarsa guddaa godhanii jiran dhageettii akka argatu miidiyaalee addunyaa irratti dhageettii akka qabaatu dhiibbaa uumuudhaan dhiibbaa laafaa gochaa hin turre soo hayyoonni ummata biraatiif sadarkaa sanatti dhiibbaa uumuu danda'an ummata isaaniitiif maaltu isaan hanqisaa kan jedhudha. Kanaaf hawaasi diyaasporaas hayyooti keenya biyya alaa jiru gareen advokaasii jaarmiyaaleen hawaasaa garaagaraa waltajjiiwwan akkasitti hirmaachuudhaan yeroo garaagaraatti dhiibbaa uummanni keenya jala jiru dhageessutu irra jiraata jedheeti kan yaadu yuun. Akkuma Dr. Baahiruun jedhani yeroon kun yeroo baay'ee murteessaadha. Kan caalaa hawaasni oromoo keenya ala kana jirus maala kan eegus namaa fi hin galu yeroo gadi baanee iyyuu yeroo gadi baanee dubbachuu dhugaa uummata keenyaa mul'isuu miidhama uummata keenyaa mul'isuu fi haala qabatamaa biyya sana keessatti hawaasa kana mudataa jiru yerootti addunyaatti mul'isuuf sagalee ta'uu fi qabnudha. Kana keessatti akka waan wanni tokko iyyuu hin taaneetti callisanii ilaaluun miidhama irratti miidhama dabaluudha jedheeti kanan yaadu. Ammatti wanni eegala warra Washington DC eegalan kun baay'ee murteessaa jedheeti yaada kallattii garaagaraatiin ilaaluuf hin dandeenye. Gam tokkoon miidhama uummata keenyaa addunyaatti mul'isuudhaaf dhimma murteessaadha hiriirri kuni. Gama kan biraatiin ammoo yoo argiteetti ta'e yeroo dhihoodhaas keessumaa. Erga lolli naannoo Amaaraatti qabatee as diyaasporaan hawaasni Amaara ala kana jiru kallattii garaagaraadhaan yeroo hiriiraa bahan irratti ammoo yeroo dhugaa uummata keenyaa awwaalan akka waan uummanni Oromoo miidhaarraan ga'aa jirutti sabab sablammii irratti hacuuccaa garaagaraa raawwataa jirutti mootummaan aangoo irra jiru akka waan mootummaa Oromoo ta'ee sanaan uummanni Oromoo uummata isaa miidhaa jirutti dhiheessuudhaaf wanni yaala. Dhugaan jiru biyya sana keessatti hundaa ol miidhamaa ta'e kan jiru ammas uummata Oromooti. Hiriirri amma ba'amu kun bifa kanaan hawaasni diyaasporaa keenya yoo dammaqinaan irratti hirmaachuudhaaf danda'eef dhugaa kanallee kan galchu uummanni Oromoo ofuma isaatii iyyuu miidhamaa ta'ee jiraachuu miidhamisaa kun immoo itti fufee jiraachuu kan mul'isu dhugaa hawaasichaa kan galchudha jedheetan yaada. Kanaaf waan kanarratti dammaqinaan ba'anii hirmaachuun baay'ee murteessaadha. Akkuma Dr. Baahiruun iyyuu jedhan nama 4-5 taate 2-3 taate alaabaa qabattee dhaadannoo qabattee naanno'uudhaan xiyyeeffannoo hin argattu. Manni Oromoo akkaatuma baay'ina isaatti diyaasporaan Oromoo illee akkaatuma baay'ina isaatti bahee waan kanarratti qooda fudhachuudhaan addunyaa dhageessisuu dhugaa Oromoo mul'isuu danda'utu irra jiraata. Dhimmi kun xiyyeeffannoo osoo argatee gaariidha yaaduma jechuu jabeessuuf. Galatoomiyyuun boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa hoogganaa haaraa argatee jira. Hoggoota afran darbaniif boordii kan akka hoogganaa turan adde Burtukaan miidhagsaatti turanii isaan yeroo ji'oota muraasa dura yaadattu boordii kana hoogganuu akka hin feene yookiin immoo yeroo boqonnaa dheeraa akka barbaadan gaafatanii riizaayin godhanii yookiin aangoo gadhiisanii jiranii san hordofee namooti boordii kanaaf kaadhimaman dhiyaatanii har'a mana maree bakka bu'oota uummataatti filannoon haaraan gaggeeffamee jira. Akkaataa kanaan walitti qabduu boordii filannoo biyyaalessaa haaraa ta'uudhaan kan filaman adde Meelaale Warqi Hayiluu jedhamu. Dubartiin kun hooggansa boordii filannoo biyyaalessaa turanii caasaa kana keessa turanii jiranii barnoota Harvard yuunivarsiitii Finfinnee fi dhaabbilee garaagaraatti barnoota seeraa akkasumas barnootawwan garaagaraa qabaachuun ibsa karaa mana marii bakka bu'oota uummataa ibsi ba'e. Karaa biraatiin immoo boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa erga hundeeffamee nama 5ffaa akka hooggansaatti argachuu isaati.
وان عجائب توكو كيسا هيرا بيتي ردي ديفين جوبيسين تورنيغارو ولتقابا بوردي في مسين ستا بوردي كانتان كاريمام توتا كان نيسو منستر مومتي يرا كاريمام توتي بوردي كاناف كارياتان كارا منستر مومتي كاريمام توتي لاماس كوريج علالي بوردي تين كوريج علالي كان منستر مومتي ونديسانين ياتاني عد برتوكا عد دوبرتي نارا عد ملالا ورق فلاموساني تيكان نجي عد برتوكاني نواني والفاكس دوبرتو ماساني akkasuma illee Harvard University turte dubartiin kun adde Burtukaanis carraan tokko jira scholars at risk namoota carraa san argatanii Harvard University join godhan keessaa tokko turan adde Burtukaan miidhagsa sanaan wal fakkaatu walumaa galatti boordiin filannoo biyyaalessaa hoggansa haaraa argatee jira jechuu barbaadatan yoo akkuma ati kaaste namni kun nama barumsa guddaa qabanidha darbe ammoo muuxannoo jabaa nama qaban akka ta'e seenaa isaanii dibbana dubbisaatanii ture haa ta'uuti muuxannoo jabaa qabaachuun isaanii muuxannoo yeroo dheeraa qabaachuun isaanii kun qofti hiika qabaa waan jedhu yoo ilaalle baay'ee hiiki isaanitti mul'atu waan jijjiiramne inni fidus baay'ee natti hin mul'atu tokkoffaa namni kun yeroo dheeraadhaaf boordii filannoo Itoophiyaa kana sadarkaa hoggansaatti nama tajaajilaa turanidha sana jechuun qaamuma rakkoo kanaan dura boordii kana keessatti mul'ataa tureeti jechuudhaaf hin dandeenye hoggansa boordii hamma ta'anii jiranitti lammata gaakan isaanii muudaa jirus ministira muummeedha isaantu dhiyeesse gaheerri biyyattis haayyamuuf malee sirnumti jiru mataansaayyuu immoo boordicha keessatti jijjiirame dhufee boordiin kun qaama walabaa qaama hundumaa qixa tajaajilu qaama dhugaadhaan dimokiraasii biyyattiitti gadi dhaabuudhaaf socho akka ta'uuf kan hayyamudha haalumti jiru yoo jedhames natti mul'atoon kan duraarra waan of duuba deebi'e malee haalli amma jiru kun kan duraarra wanne fooyya'e jira jedhee hin yaadu kanaaf hagas maraa baay'ee jijjiirama guddaa ani eegu hin jiraatu boordiin filannoo kun hoggansa haaraa argachuu isaatti fuulduraaf maal gochuudhaaf deemuu namni kun tarii hojjetanii wanti isaan jijjiiran ejjennoodhaan dura dhaabbatanii haala kana jijjiiruudhaaf hin socho'umoo akkuma kanaan dura madda rakkoo boordichaas ta'anii itti fufuu waan jedhu yookaan bu'uura rakkoo boordichaa ta'anii itti fufuu waan jedhu fuulduraaf kan ilaalludha garuu nama achuma keessa turan ol guddisuu ta'uudhaan wal qabate baay'ees jijjiiraman eegu. Jijjiiramni eegamaa kan ture gaafa adde Burtukaan miidhagsa boordii turanidha. Yeroo isaan boordii hoogganuuf dhufanitti namooti haaraan fuula haaraa akkasumas hin eegamne hoggansa mootummaatti hoggansa mootummaa yoo jedhu boordiin filannoo biyyaalessaa caasaa walabaati caasaa mootummaa ta'u malee caasaa niwutiraal ta'ee dhaabbilee hunduwaa karaa walabaatiin tajaajila jedhamee eegame jijjiirama booda. Akka jijjiiramaattuu kan fudhatame namooti akka Burtukaan miidhagsaa namooti akka dooktar namni Harvard Universityidhaa mana murtii waliigalaa pireezidantii Itaalaa ta'ee ture ni yaadadha. Pireezidantumti mataa adde Maazaa Ashannaafiifaan gaafa dhufan tokkoffaa CV isaaniitiin beekumsi yookiin baakgiraawundii isaanii baay'ee gaarii ture beekumsa fagoodhaan CV'n. Pireezidantii taanaa mana murtii waliigalaa yoo dubbifamu Harvardii nama dhufeedha Salamoon Araddaa jechuun namoota jijjiirama kana keessatti akka ayikanitti yookiin immoo akka litmas peeparii jijjiiramaatti fudhatamaa turanii namoonni sunneen hunduu keessaa yaa'anii amma jijjiiramni jedhamu baay'ee hiikadhamee jira mootummaa ihaadig yookiin mootummaa wayyaanee fakkaata mootummaa nama jiru sanaaf jijjiirama baay'ee. Eegna jedhee hin yaaduwanii akkaatuu kaafte immoo namni kun miseensuma boordii filannoo biyyaalessaa yookiin caasa sana keessa nama turan waan ta'eef jijjiirama guddaa irraan eegnu oduu guddaas ta'ee maan jiru miidiyaalee irraa yoo laaltu sana kan waan bira dabar daawwattoota keenya akka daawwataatti jirtan odeessaalee keenya torbaaniiti gara beeksisa tokko daawwachuutti deemne achi gara marii keenya ijootti deemne. YouTube OMN subscribe godha. YouTube OMN akkamiin subscribe gootu? Tarkaanfiiwwan armaan gadii hordofaa jalqaba imeelii qabaachuu qabdu. Imeelii qabdu taanaan ammoo ammuma sabiskiraayib gochuu dandeessu. Bilbila harkaa yookiin kompiitara keessanirraa sabiskiraayib gochuu dandeessu. Jalqaba YouTube deemtu OMN jechuudhaan qubee sadan qofa barreessuun jalqabdu.
battalum OMN jechum barresun okay jettanin OMN ni walitti baatu YouTube Kenya fi video wan OMN nagartu ammas dakati bakka logo OMN agarsisu chukasa dabramo subscribe bakka jettu chukasa am hordofayokin subscriber OMN tatan jechuda mallatto bilbila motuka mallatto bilbila tukun odesi oromia media network waita tamsau hubachis yoki notification akka isin bragauf isin fayyada asumachi na mallatto join jettu chukasudan misens OMN taun jiat dollara tokkora egale OMN nif busu dandesu odefanno waita fi sirri argachudaf OMN hordofa media ke sawalin wan abattanif yomille galen kenya dachala OMN ijafi gurrommata Walit ribine jira dato te kenya YouTube kenya subscribe goda odes kunero tam sauti rokan simo namoni roka dagaban kara platform yokin toftawa media kabdani share gochuda ne noli intrais ni jenna join gochuda YouTube kenya gubati misensa OMN taudan OMN karamalakatin de garudan desu jet dollara tokotu ka Afrika se OMN ni de garudaf filanno wanne hedutu jira join malato jedu bratti isranis OMN de garudan desu aga tumratis nuwajin tura garaw desa wan ijo kenya dabarre jira nu dakkaba jedan bulchan ana gin dabratse tibana talya barre sanini umanni alicha kuma kudani fid bashani fsagaltami tokotaw buqae magala guddo anicha rabufate tijira rakko nagenya anichi qabufi akasumas rakko danditi walqabata isan kan kasar rakko nagenya tilumanni kuma kudani fid bashani fsagaltami tokokun kan buqae jiru jedani ikos rakko dandi ogota afture jira rakko dandi ko mata buqise gara anatin finne wali galan rakko nagenya tiyachu dana kana kesa kan jiru kan arga jirtan talaya bulchan ana ginda barato bo geetu taddesa mudeshan barakum mafi kuda ja barresani karamida hawasa tamsa juda ummani buqae jiru kun rakobela fi ibe garagratin darrame jira humna qabnu undan de garati turre amma humna qamnu ollote ta ejira ummani kun jira ni jirani latoti anicha abota fi hawanke santu ibe fi belan darrama jira wante nu birmadda jechuda na waamicha godani tijrani namot tokko OMN dubbisuf kayale kan dalatota anicha taan ummani buqae jiru sawara kona genya lakuf sabulchana eran kana olida jechu nibsani jirani kada walqabate badiya fi magalot ana gindabrat ke sarakon jiru daran hammata akate rakon kunimo gota afrenshan ndirbanif kan ture male hara kan tani sibsani jirani guyerra guyet garo rakku hammata dufeta uibsani jirani jirata ana gindabrat tokku bilbilan dubiset injira studio senu kenya ndura isadawone olide akuma bikamu yaw erga jirama kana asiti wantin dufe jiramni dufe rebelo yoko derga kesi kawwe ka se gara bosona sene isa asit umman anale jaldu abuna gindabarat gindabarat rakko hama se sa turera ke sa tu wakka sadan derbe asit ke sumane yala rakun dandenne kandu kusate mana yala ke sunin dandamne to kon rakko na genya kini butta lamata mo manco dan ki amadura turera sama walqabate rakko hama fi sitore wakasati as gunde sun kararatti dese yerot mujana arkadu te turte to kisettu mancawun dandi sun rakko hama fu mata kana satele adanci tunu safa na ginya tin o manni waranni ya de kulisu ma oromo shukute la faje do kabatani wakade rada fa dandi sun akache to yechu lukan kilometer shanta majatama lukan saati tidimu dandeni lukan demani bakata nagani jelluga meti jelluga kan konkulata kabata mo chudo man kun irano le rangade man kuma kudani ole gara magalat asiasi mo gochun kun mo isa tamate tiyu male man nanu sana nan man kisa tala de gutte rakko da fa na ummata ala salpa da raka kinna tiyu miti ole men dari raka asiasi school tin man member nota ba famani turani yero dera da still anama banani jiru yu kama gala ti odi odi jira nida u fatale fayya ta ya jila virati ka nola nida ko koni gara bariya ta kan jiru warana de bulis ma romo tu bu fata fayya su mara romsa ka bate jira gara magala kan jiru mar ko romsa ta tu bu fata fayya warana mutuma ka mate jira san gidu tam umman barno to barba tu akka
godama jira jechuudha handee sun daumsa bufata fayya tayajila bufata fayya to korar gechuuga ukusta kan argechuuga oso nargatin hala hammata kisa talantanin duwa jira jechuudha manne kun hali anangin dabaratse kessa jirtu partially kin garine kana fakkate yada namakanara amato ko bachu dandesu yene na dawato ta kenya bulchan ana yu sadarka kanati ummani hammana bayetu ana kenya rat magala guddo okinte so an sharati rakate jira nu rakaba jirani wa michugochu sanu eddu wandin kisi fatamo era ada himbaramne da romeke satono dogada yero heddun rakko hawasa okam suda fe tattafa tutti bulchana na iftomina ne gadibe rakko na sake sejuru kana bifakana ne dubate satle sanarattamo birmanna hawasa kanalatto tananno sajenu kana hawasa rattiga fachune wane san galate fachi suda jete kanane yadu hammam dirqa masani ta usun kun dirqa masani ta us hoggen siro amma dirqa masabe ke rakkon hawasa ba se mul isudaf ba se ratti de gersa barbaachu gafachuun af dirqama saat dirqamatti qabaachuu hubate sadarkaa kanatti ba'e react godhu hin arginu amma bakka bakkatamma yoo in dhageenya gaafa odeeffannoonnuma nu qaqqaba iddoo hawaasni beela'ee jirutti qaamoleen garaagaraa akka ka'umsuma isaaniitiin yeroo deeggarsa qabataniidha kan fa'a deemaa fudhadhaatiin nuti hawaasa beela'ee hin qabnu jedhanii fa'a warra karaatti cufantu jira yeroo hawaasni keenya rakkoo keessa hin jiru jedhanii rakkoo hawaasa awwaaluudhaaf yaalantu jira haala kana keessatti bulchaan kun obbo Geetuu Taaddasaa ifatti gadi ba'anii xalayaa barreessanii waamicha taasisuun isaanii kun waan isaan galateeffachiisudha jedhee yaada'anis waayee uummata kana yeroo haasofnu waggoota afran shanan darbaniif uummanni kun maal keessa ture waan jedhu yaadachuun baay'ee murteessaadha yaada hawaasni aanaa gindabarata hawaasa dirooniin itti boombii itti roobsaa turedha gandoota baadiyyaa anichaa keessatti waan ta'a ture abunnaa gindabarata keessatti haala deemaa ture tokko lamaan ni beekna hawaasa baay'ee sadarkaa olaanaadhaan rakkoo nageenyaa oromiyaa mudatee jiru kanaan akkan miidhamee jirudha sirna kana qofa keessatti sirnoota darban keessatti illee hawaasa miidhamaadha hawaasni kun hawaasa daandii hin qabne hawaasa bu'uura misoomaa hin qabne hawaasa kallattii garaagaraatiin dhiibbaan adda addaa isa mudataa turedha kun immoo sababiinni ta'eef bu'uura qabsoo oromoo isa ijoo iddoowwan ta'an keessa iddoowwan eeraman keessa tokko ta'uusaatiin walqabateeti ammas sochii waraana bilisummaa oromootu garasiin jira yookaan sochii jabaatu garasiin jira maqaa jedhuun mootummaan ganamaa galgala waraanatti bobbaasee hawaasa kana darraa turuun hanga diroonni bobbaasee boombii irratti roobsuutti gahee jiraachuun ni beekama egaa rakkoo nageenyaa kallattii garaagaraatiin hawaasa kanaan mudatee jiruun walqabatee akkoo kanuma bulchaan jedhan kana yoo fudhannee ilaalle uummanni kuma kudhan caalu buqqee magaalaa aanaa dirreerra buufateeti kan jiru uummanni kun beelarra bu'ee jira beelaan dhumaati kan inni jiru dhibee garaagaraatiif saaxilamee dhibee garaagaraatiin dararamaati kan inni jiru humna keenyaa ol ta'ee jira jechaa jira bulchiinsi aanaa dhalattoota naannichaatiin abboota keessan harmoolii keessan bifa kanaan norkatti dhumaa jiran kanaaf qaqqaba jedhaniiti kan isaanii waamicha dhiheessanii jiranii xalaa kana walqabatee waan garaagaraa kaasuudhaaf hin dandeenye tokkommaafa rakkoon hawaasa keenyaa ammam qeensa gadi hageeffachaa akka inni deeme bakki amma oromiyaa keessatti bakki uummanni itti hin buqqa'in bakki uummanni itti balaarra hin bu'in jira jechuudhaaf nama dhiba keessuma iddoo rakkoon nageenyaa itti hammaatu kanatti ana gindabaratittis haalli wal fakkaatu mudatee jiraachuudha gaa kan argaa jirru qe'een oromoo uummanni irraan buqqaan qe'een oromoo uummanni itti miidhaa hamaadhaaf hin saaxilamne hin jiru jechuudhaaf hin dandeenya haala waggoota sadan arfan darban oromiyaa keessatti walitti fufinsaan deemaa jiru ni walqabate inni lammaffaan uummanni kun uummanni buqqee dirreerra faca'ee jira magaalaarra buufatee jira jedhamu kun uummata 10,000 kanuma bulchaa naannaa jedhan kana yoo fudhannee ilaalle 10,000 to 95 akkas. Uummata 10,000 akkamittiin rakkoodhaa baasuu dadhaba mootummaan humna kootii ol jedhanii sadarkaa kanatti akkamittiin uummata 10,000 yookaan namoota 10,000 kana rakkoo keessaa baasuun dadhabame haga isaan beelaan dhumanitti haga isaan dhibee garaagaraatiif saaxilamanitti ibsuun mootummaan kun xiyyeeffannoon isaa hawaasaaf akka hin taane ammoo rakkoolee dhumatti xiqqoo ofii isaatiif furuu danda'ullee humna kootii olidhee gara hawaasaatti baasu.
baata jiraachuu isaallee wantinni akeeku ni jira wanni kuni walii galan rakkoon kun ba'ee mul'achuun isaa gaariidha birmannaa malus argachuu qaba yeroo mootummaan yoo salphaatti waan furuudhaaf danda'udha hundaa ol ammoo egaa birmannaa waamamu kanaan tarii furmaata yeroo argamsiisuu hin danda'amu hundumtiyyuu gamaa gamanaa birmate yeroodhaaf rakkoo hawaasa kanaa furuun ni danda'ama garuu furmaanni yeroo birmannaa hawaasaatiin yookaan birmannaa dhaltoota naannootiin dhufu kun furmaata waaraa ta'uudhaaf hin danda'u furmaanni waaraa rakkoo kanaa kan isheen jirtu gola mootummaa keessadha mootummaan nagaa buusuu irratti yoo xiyyeeffate mootummaan haala jiru kana tasgabbeessu uummata kana gara qe'eetti deebisuu irratti yoo kan fuulleffatu ta'e furmaanni waaraan achirra kan inni jiru obbo Geetuun akkuma gadi ba'anii dhalattoota aanichaatti iyyan kan mootummaa isaaniittis akka furmaanni waaraa bu'uuf namoonni akka obbo Geetuu kun yoo iyyan tarii jijjiirame dhufuudhaaf hin danda'e yaada. Egaa xalayaa bulchaa aanaa kana obeeffannee dubbannu uummanni aanichaa rakkoo keessa jiru 10,000 qofa jechuu keenya miti waayee aanichi mataansaa open air prison jedhanii ibsuu ni danda'ama waayee open air prison mana hidhaa banaa jechuu dandeessa maalifan kana jedhaa aanaalee ollaa isaanii amma rakkoo wal fakkaataa keessa jiran si eeruu danda'a aanaan jalduu rakkoo wal fakkaataa keessa jira aanaa kana daangessee ka jiru aanaan abuna gindabaratti rakkoo wal fakkaataa keessa jira aanuma kana daangessee jira aanaan cobii akkasi aanaan amboo akkasi aanaan meettaa roobii akkasi aanaan tokko kan horroo guduruu wallaggaatiin aanaa kana daangessutu jira achirraan gara naannoo amaaraatiin gojjamii wal daangessa aanaan kun marfama keessa jira aanaan kun aanaalee rakkoo wal fakkaataa keessa jiraniin marfamee aanaa jirudha. Aanaa kana dabalatee aanaaleen maqaadha ilfata dabalatee egaa waliigalaan godinichuu rakkoo wal fakkaataa keessa jira godinicha dabartee salaale rakkoo wal fakkaataa keessa jira horroo guduruu wallaggi bahaatii wal dangeessanatti fakkaata baakkoo darbee baay'inaan rakkoo naannoo sana sirriitti hin beekwanii garuu rakkoo wal fakkaataa keessa jira rakkoon kuni rakkoo guutummaatti oromiyaati jedhani fudhachuun ni danda'ama litmas peepparii oromiyaa jechee fudhatuu dandeessa malee waan bulchaan gadi ba'ee dubbateef malee rakkoon alaalee oromiyaa hedduun baay'een isaanii wal fakkaataadha akka bulchaa kanaa warri kabiraa gadi ba'anii rakkoo oromiyaa ibsu waan hin dandeenye waan fedhii hin qabneef waan sodaataniif hin mul'anne malee rakkoo wal fakkaataa keessa jiru aanichi diree waraana toopoogiraafiin aanaalee naannoo kanaas sochii riphee loltootaaf mijataa waan ta'eef rakkoon waraani dhaqqabsiise uummata gadatu hamaatti galcheeti jira konkolaataan hin seenu aanaa kana ni beeka namni baay'een. Gincirraa kaata aanaa kana deemuudhaaf gidda baratti wanno bosona cillimoo keessa dabartaa achi jaldu shukutee jettee cullutee amma dhaqee gojjamitti ba'utti rakkoo daandii qaba rakkoo daandii kana walakkaan furanii jiran amma ta'e hanga aanaa jalduu magaalaa goojjootti rakkoon daandii furamee jira yeroo dhiyoo jedhanii sanaa achi garuu daandiin namni deemuu kan danda'u konkolaataa fe'iisaatiin jedhan laali. Namni jalduu dhufeet finfinnee guyyaa 2-3 miilaan deemeeti kiiloomeetira 45 miilaan deemee guyyaa 2-3 finfinnee dhaqa yoo shaqaxallee bituu barbaade isayyuu jalduu kaasee haga aanaalee kanneen guyyaa 2 bulta miilaan deemte jechuudha rakkoo daandii hamaatu jira sanarratti rakkoo nageenyaa ibsii rakkoo hamaa keessatti kufee jira uummanni kuni baadiyyaansaa waraanaan dhuunfatameeti jira dhaabbileen fayyaa diigamanii jiran akka jiraataa naannichaa sun dubbatetti buufataaleen fayyaa manneen barnootaa dhaabbileen mootummaa fi uummataa deessuun karaarratti du'aatii jirti ragaa tokko kaasee jira deessuun karaarratti du'u buufataaleen fayyaa fi dhaabbileen barnootaa da'oo waraanaa ta'anii jiran ayidawee wanni jala murree dhoksaa tokko malee dubbannu akka jiraataan dubbate. Warri magaalaa magaalatti dhaabbilee fayyaa keessatti da'oo waraanaa tolchanii uummata dararu baadiyyaa keessatti immoo hidhattoota waraana bilisummaa oromoo manneen barnootaa fi dhaabbilee fayyaa keessatti da'oo waraanaa godhatanii jiranii tootalii manneen barnootaa fi buufataaleen fayyaa faayidaan ala ta'anii jiran jechuudha kana keessatti. Uummanni dhukkubsatee wal'aansa argatuu hin danda'u wasaasaan baatamee gara jalduu deema jedhanii jalduu nama tokko wayyoo waan qabduuf magaalaarra jechuudha warri dhukkubsatee sababa kanaan dhumanii baay'eedha inni kabiraa egaa shaqaxi baadiyyaa seenuu hin danda'u aanicha seenuu hin danda'u shaqaxi finfinnee irraa yookiin magaalota akka amboo fi gincii irraa dhaqee naannoo sana raabsamuu yoo hin dandeenye. Gabeeyaan dhaabbattee uummati maal argatuu danda'a kan jedhu yaaduu danda'a qaala'insi jireenyaa magaalota guguddoo keessatti dabalee jira 30%, 35%, 34% jennu baadiyyaa oromiyaa keessatti 2% dachaa 2-3 dabaleeti jira
ummati qintaabo argatunde soogidda sukkaara buna waan bu'uura gabaarra barbaadachee argatu dandaw naanno sana targachuudhaaf rakko guddaa keessa jira waliigalaan aanaaleen kunneen rakkoo amaa keessa kufanii jiranii open end prison gindabarat qofa sontaan aanaaleen ollaa rakkoo alfakkaataa keessa jiranii haalli kun immoo agarsiiftu aanaalee oromiyaa bakkee waraanni jiru hundaati jechuu dandeessa. Asirratti bulchiinsa aanaa gindabaratu iftoo mina mul'ise hawaasaaf quuqamee rakkoo hawaasa sanaa gadi baasee dubbate waa'ee gindabarataa isaa jirra malee akkumatti jette rakkoon kun rakkoo aanaa gindabaratu qofa miti. Aanaaleen ollaa sanaa hedduu yoo fudhatte ilaalte hundi isaanii rakkoo wal fakkaatuuf rakkoo caalu keessatti xaxamaniiti kan isaanii jiran. Aanaa cobiifaa, jalduufaa kan biroos hedduu kaasuun hin danda'ama. Kan akka aanaalee godina shawaalexaa rakkoo kanaan darramaa jiru waan jiru natti hin fakkaatu. Alees yoo dhatte gama lixa Oromiyaas yoo dhatte Gujiis yoo dhatte haalli wal fakkaatu uummata mudataati kan inni jiru. Rakkoo nageenyaa yeroo jennu maddi rakkoo nageenyaa inni ijoonis mootummaadhuma biraati kan inni ka'u. Mootummaan rakkoo nageenyaa biyyattii furuudhaaf ammam ejjennoo mul'isaa jira waan jedhu yoo ilaalle ejjennoon mootummaa kan gaaffii guddaa keessa buuteeti kan arginu. Kun ammoo qeequma keessoo isaaniitti dhagahamuu eegalanillee waan ifatti mul'ataa jirudha. Kan marii nageenyaa gufachiise mootummaa kooti mootummaa ani tajaajilaa jirudha jedhaniiti kan dubbatan obbo Taayyee sababa sanaanii kan isaanii hidhamanii jiraniif. Mootummaan rakkoonsaallee dhaga'uudhaaf hin barbaadu qaama rakkoosaa itti himus dhaga'uudhaaf hin barbaadu rakkoolee jiran kanaafis furmaata waaraa kaa'uudhaaf yeroo inni socho'u baay'ee hin mul'atu. Ammas maddi rakkoos furmaanni rakkoo kanaas kan inni jiru harka mootummaadha. Mootummaan nagaa buusuudhaaf kutannoo kan mul'isu ta'ee jennaan biyyattiitti nagaa buusuu hin danda'ama. Rakkoo hawaasaa kallattii adda addaatiin himamaa jiru kanas fala itti gochuun hin danda'ama jedheeti kan inni yaadu. Kanaaf garuu jalqaba irratti nagaa buusuudhaaf qopheessuun murteessaadha. Hawaasa kana kan rakkoo caalu keessatti dararamaa jirus hedduutu jira. Kan sagalee dhabee miidiyaa waa'ee isaa hin dhageenye hoogganni ba'ee waa'ee isaa hin dubbanne hedduutu jira. Hawaasa kana dararaan inni haga yoonaatti argama taasisan hin ga'a jedhanii harkarraa fudhachuun baay'ee murteessaadha. Rakkoo Oromiyaatiif dhugaadhaan fala barbaadu furmaata waaraa argamsiisuufis immoo sadarkaa sanatti of qopheessuudha kan inni gaafatu. Ammas keessoodhuma mootummaa jira rakkoon furmaanni rakkoos waan jechutti dabaluudhumaa fi asumarratti yoo gabaabsine gaafatama. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa akka Itoophiyaa maqaa Itoophiyaa himatanillee kan idil addunyaarree gargaarsi isaan xiyyeeffannaa kennaniif uummata kaaba biyyattii jiruuf argaati kan jirru. Uummanni kun gindabarate jechuun Finfinnee irraa kiiloomeetira 150dha. Finfinnee irraa kiiloomeetira 150 irratti uummanni 10,000 gargaarsa bulchiinsa aanaatiin turee amma immoo bulchiinsi aanaa humna kiyyaa olii jedhaa jira. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa Itoophiyaa keessatti tajaajila kennaa jiran maaliif uummata kanaaf dhaqqabuu dadhabanii? Lammaffaa baay'ee rakkoo guddaa dhadhee kan kaasu dhaabbileen kunneen akka uummata kana hin dhaqqabne ragaa dhoksuun amma bulchaa aanaa kana kan dinqisiifannuuf kan tokko kanaafidha. Bulchitooti aanaa caasaan aanaa fi godinaa uummata rakkatee jiru uummata waraana keessatti danqamee jiru uummata beelaa fi dhibeedhaan dhumaa jiru ragaasaa dhoksuun maal isin fayyadamu? Maal isin godha? Bakka baay'eetti kan argaa jirru kana namoota muraasa ragaa aanaa isaanii kan ibsaa jiran miidiyaatti dubbachuuf illee fedhiin qaban hooggansa aanaatii miti jiraattota miidiyaatti dubbachuudhaaf fedhiin qaban namoota baay'ee yaalaan ture warra yaalee fi carraa argadhe keessa nama tokkodha kan bilbilaan dubbachuudhaaf fedhii agarsiise. Fageenyumarra taa'aniillee waa'ee uummata isaanii dubbachuu hin danda'an amma dhalattooti aanaa kanaa gariin Finfinnee jiran. Achi dhaquun danda'anii warra deemnee warra keenyaa ijoollee firaa fi aantee keenyaa ajjeefamanillee awwaaluu hin dandeenyu jedhan even du'a uumamaa warra du'e deemnee awwaaluu hin dandeenyu jechaa jiran. So kana dubbachuun akkamitti cubbuu ta'a? Maaliif cubbuu ta'a? Uummata rakkoo akkasii keessatti danqamee jiru yoon dubbanneef Finfinnee keessaa Riivoo VATO funi maalii ka qaba? Kaleessa atileetiin tokko konkolaataa. Leekjarii ooftaayi akka namoota bebbeekamu atileeta Qananiisaa Baqqala
biyya yesi meka karar tarre gale jiru keessatti konkolaata luxury ofuni hamle mali sikenna gamachu mali sikenna ichudan debis magala finfinne walakata ani hawani fi aboti keisan finfinne ra kilometra di bato option tamarratti bela jiru di bedan numa jiru joje worifanne estian namumman namakana namumman kenya eisa kanjedu gafatun barbada dablen gargar sanamuma agaani dirmachu kan dandan yo raga qubsan jiraate fi yo amichi diyaate akabulcha kanate chuda worri oromia bulcha jirtan please ummata ke sanif dammaqa ratoti bakka jirtanit ummata kanab dakkaba akabulcha anjeru worra ana gindebar talafe qofamiti ummati oromo marti worra kanab dirmachu tu irajiraata rakkom urarra furamu kan danda garu akkatu kaabde oromia ke satti yo warani dabateda gar agenda kenya itanut jabarra beksisa youtube ya ferreo de negare tfakatayun director kenya beksisa omn gadifte wletrib youtube omn subscribe goda youtube omn akamin subscribe got tarkam fi wonar mangadi hordofa jelkaba email ikabachu qabdu email ikabdu tanana mo amu ma subscribe gochu dandesu bilbila harka yokin computer kesenira subscribe gochu dandesu jelkaba youtube demtu omn jechudan kube sadan qofa barresun jelkabtu battalu ma omn jechum barresun okay jetarin omn ni walit batu youtube kenya fi video wan omn nagartu amas dakati bakka logo omn agarsisu chukasa dabramo subscribe bakka jetu chukasa am hordofa yokin subscriber omn ta tanjechuda malatto bilbila motuka malatto bilbila tukun odesi oromia media network waita tamsaw hubachi siyokin notification akaisin bragauf isin fayyada asumachi na malatto join jetu chukasudan misense omn taun jiat dollar tokora egale omn nif busu dandesu odefanno waita fi sirri argachudaf omn hordofa media ke sawalin wan abattanif yom le galen ken yedachala omn ijafi gurrommata wal tribne jira dawtota kenya agenda kenya isadumatti dabarra wal anson safari committee jiru investoroni dame telecomi akka ethiopia himillane sodachi sajira jira kormata jabatu mudata jira akka gabasa kanat safari komine hatu safari kom bay react gochu imbarbane yokan jubate makko ko kasitina mudata jira wajir to kolamane ifsud afi himflane garu Reuters akka gabasa sa harra kanan kabate behit ibanna bazate telecom safari kom mudata jiru ablen telecom brown garbiyet akka himil anabdi kutachi sejira wane jedu dakanne of case akabu fadin investoroni ala de telecom ethiopia ratimul isajran qabana dufu dakanne eru gabasni kunis qormata won abata kana yokan safari kom mudatan buura kan godata akata yakeka dame telecom ethiopia investorota latif banagochu fadem sidemame dinegde ethiopia liberalize gochu afyokan biyetete dinegde ngabablisa ka umamo fe tarkan katarkan fi gudat imafudata metre akata yete era reformi bara kumala mafe kuda sadet boda yokan ogensa be med garangot dufu boda game dinegde timfudata bu ora godata yechuda tarkan fin dame telecom egabalatif banu yokan investorota latif banu kun akka an ejot fudata metre hata male jennon duran gara tar kanfi kana tittin sena mejjiramun seroni yokan lapsi won kajil famonni investorota ala harkisudaf motummadan yero sana diri faman debisani haqamun yokan jejjiramun darbe srakun negenya biyetti kasmas kutannon motumman biyettiti cerra gababilisa gutut banudaf qabu gafike sekan jurtaun investorota ala kana debise wan abdi kutachi sefi abdi gama kanan uumimille kane gafike sabuse ta ejra jeda sirri jejjirami jechudane barrun kuni eru barakuma lama fidi damayro wonni kun initiative kuni qabatame ka utiyo kan reformi dinagde fudatame ne damene telecomi biyetti investorota lati fiyo kan ableni biyetti tonno motuma ethiopia jeletron hedun able lati banata wiro jedametti investoron me shale sani qaratan alakerbiya takka galfatan akasmas gibira gali yero rabilisa akata
ta'ani fi wadan sena metri da kan jiru gabasni kuni wadan investor otattin hawwachu da firo sana sena me yokan motumman Ethiopia sena kun garu battala safari kom gara hojit bobba urakase akka dagata me fakajira me yokan wadan sun akka hojira hinolini da kanin episode imichara safari ni ada hinkenene minister finance viyati sakasmas kursa minister mo mesri michara tiga fatamani debi hillane wa esera jijira me jedame kanarati aga hala kanane wal qabate biyettini dablete lekomi bro garbe gara biyatte hawwachu daf hindendenye wanjedu da kanine kabu gabasni kunne wali galane yero darbe je murasa duraje to kola madura kasi calbasi marsa dable dabalata biyette arkisu daf calbasi marsa braba ste turte etiopiani hata uti dablente lekomi calbasi sanar termachu daf fedi mulesan wan hinjerevi yero brata kadarbo ta ejira wonne suni kanadors ke bafa metro ge basa kan ke settle wonne era menejira ammati jedu namne ruzel sazur jedaman hojige ge san abata balancing act telecom consultancy fi qoratane deme kana investoronni deme telecomi ejennu motuman Ethiopia cerra gababilisa umur rattiqabu eje shakkitin ilala jiraachu daga nisan dubesani waan mootummaan Itoophiyaa godha jiru adda baasanii beekuun rakkisaadha. Amma yoo carraa gabaabilisaa bane jedhe yookaan carraa gabaabilisaadhaan wal qabate yoo waa tokko hayyame jedhe yeroo gabaabduu booda immoo deebisee fudhata. Kanaaf mootummaa Itoophiyaa amananii ittiin investimentii damee kanaatti seenuun qormaata guddaa ta'ee jira investorootatti jechuudhaan kan isaan kaasan. Egaa adeemsi burjaajii kun ejennoo yookaan akka waan sagantaa siyaasaatti mootummaan Itoophiyaa qabate sochootti kan itti dhimma bahamu ta'u kaleessas kaasnee haasaati turre odeessaalee keenya keessatti wanni ifa ta'e jiraachuu dhabuun hawaasa biyyattii burjaajii keessa buusee jira biyyattii waa gama hedduudhaan kasaarseeti kan inni jiru adeemsa ifa ta'e kan mootummaan kun hordofu jiraachuu dhabuun faranjii illee deebisee waammufachiisaa jiruu fi dhaabbilee alaa investimentii alaa biyyattii illee deebisee gaaffii keessaa waan buusaa jiruudha kan inni fakkaatu. CEO no kino ganan bala singa act telecom consultancy Russell Sazu je dami e sekunde edu wa e hikakap motumari Ethiopia durgumi walaba dinagde kesuma dami telecom irati e jendo ninni kabu shaki gudda ke sagale jraje namni kun nama walabaati luk nama dinagdeeti nama telecom irratti nama mobile banking internet irratti technology irratti dalaguda maal jedha it is liberalizing 1 minute and then the next minute is taking everything back what my job da ikat of course dinagde walaba yo je da ikat wali talbi bo jello kamera fda ta jello falla so mal fidekuni ejenno motuman dame telecomi liberalize gochu dame don fatina nessu gafike sagalche chirecho kana fe fakeyi kambra tofa calbasi dabat sadafa ka hold gochu motumati dabuda indi sadafa nimmo kampanin Ethio telecom service da fe heye margate tu orange dam inna darbe gaba ke sabusa so amma telecom service miti investment to kabirarattu na kampanin aladufu akimiti motuma Ethiopia amane garabiyatti dufa kanjeru grafi guddo grafi bureaucracy jira wonni guddan bayde grafi bureaucracy ti incentive amma fakenyafi capital meshale capitala alayo galchi tumuruki kara tarabili sajere galchi amma safari konfa incentive akasi jewan sesito akasi yabefitu kabiramo ye foita gizejera ma ergawo mishwe galte yokin tajajile kenno galte yero murasaf gibira rabili sajere amma worri Reuters qorano gaggesinen safari komo gajal kawake set incentive kana undubal argane je so kampani telecom kabira akimiti fudanda main one incentive ta e kana biratti mo telecom service yokin tajajile telecom Ethiopia woggotaaf monopolize godhe kan dhufe dhaabbati mootummaa Ethio Telecom favori qabaa jedha mirga addaa qabaa jedha so dorgomuu hin dandeessu gabaan tuni gabaa walqixaa miti jechuudha gabaa namni hundi walqixa keessatti dorgomee bu'aa keessa argatu miti
غبا ايتيو تيليكوم اف اوغد غبا مو وادا غلطه غربيا سي غلطي بودا سي غنتچو غبا كسي كيستي انفستري توكدوفه بيتي كيست انفستيغوچو اكمين دندا انما اورنج كامباني جدام شيري يوكين كود ايتيو تيليكوم بارسنتي افورتاميشان بيتوف اوفه سببا ترسيمو كي ياوجين اندمنن رنچچو چا بيروكراسي موتو مادا حالبي يتي كارورا كينيو يتي كولف كنو دندي سيسوميتي يچورت كنساني ارغماني هوندا اول وني بيتي ميداجرو موتمان ايتيوبيا اجنودا باتا قباچو لبوسات حرا واتوكو بني يوكان واتوكو حييمه تي انفسترا على عوچو داف وادا توكو نسينا investor sun wada sana amane ga fa nigar biyeti de mugaru ojir rahino do fi kun safari ko mirat mulate tikan nijiru ogajal kawarti kasara gudda kagal mesida kan gabas kan ke setille eramu hato tigidi baani dubachu da fin dande nyi da blena kase am safari ko abata gudda da abata dil sadar ka dil dunya ti maka gudda kabuda ammo da abata mirga salle gadi ba e dubachu da fe rakatu hintur kanuti ala kanat beknu isa kanada garu hal ethiopia amam denqa akitti ta ejiru adem simotu ma ethiopia mirga salle gadi ba edu bachu mi dama salle gadi ba edu bachu ma kase denqa ejiru da kanne arginu hal kun jennone rafamu woni qabata man dabamu ngomotu ma ethiopia tin biyettin biyette abdetan investor woni brone le gara biyette hin anne akashin taatu yokan akashin taatu dilqi si set kanjiru anda bilena ka etisalat MTN Saudi Telecom Telecom SA da manfa da me Telecom Ethiopia kana ke sitte ballina ko da fudachu da fe baye hawi gudda dani da kanisane e ga tran reform me kana jechuda hata wuti motu man Ethiopia wanje de famana mud abunsa wan kana fudu de be sejira kuma ti ucast da ban Telecom in France Orange koda percent of commission Ethiopia Telecom rabitu fu ada galet se netre gadi di se ba da feder kamejra gama telecom ko famiti gama kambrotinis da banni finance to ko rodar be gadi lakise ba hunsa niyada ta mada banni finance rojal kabate fe Ethiopia te ak socho tarra argate to am hegitinani mada kan je chajuru da abata sana da motu ma Ethiopia lakki orange mi da abata kan finance sana da ablen bronis warshalen hedun chufatani bon sanini ya datama ke sima gaban agwa tarane gaba agwa chufamu final gabate ablen bi yetigad lakisani ban hedu tu juru motuman ethiopia amas hala kana raswan barata juru fi ademsa sawane sirre sajru him fakkatu halon ni guya guya dane mulata jiran investor to ti mulata jiran yerobi yetin hanqina sharafa ala gudda dafsat lamte deme investment ala bi yete kanje jebe sumbar bacchutti halonni jiran darbira kona genya biyetti fururti se jennu daddaban motumane qabate socho kun investor ota ittu biyerra dibati kanisani jirani gamto ko motimucha fisrakoda hawasa biyetti ti fimo hunda olrakko gudda jire tayadan sabab nisas investor oni yo biyedeman arrawji da salalami le kenya galana ratti duman biya arabate dararaman kangamoji mozambique setti bosona mozambique setti hafajiran kana to haga tokku tsarra hoji argata ummanni qalayin sajirenya dan dararama jiru kun haga tokku abdi jirenya le kanittini horatu da belena kasakasi yo biya kesa balna sochoni hojjechu dandani hatoti karri amas cufata e worum tseenaneyu kesa ibe majiraachu sane argina gabas kanalo ega mutuma ethiopia dame heddu dame dum fatijiru dafe karora kabature reformi dilagde jani ogota la massa dander bank nagature dame telecomi ko fami dame banki turejra dame airline airline service kanos dable heddu ka armandura privatized tan dable investment heddu to ethiopia kesira dablen kunde amma hamle kamin ethiopia ti invest godu warrum ti biya kesat ti invest goda naturan ba yensani hala biyati nagenya biyati statusi okin hala kabatama dinagde biyati elalu dane godana ti kajrani motumani ethiopia mal argata jira faidan yerolle even dable kanen biyata feru dan faidan yero en argatu jira yi kanjedu anin be ko to jiato kofo kin jota jafo gato kof dollar safari confidura
بوار غتيجرة تودن دا ترانزاكشن يوكيني مو شرّا فوركسي شرّا مالك على غتيجرة تودن دا غرو موتومان كوني مالي في إلونج ثرمي يادو دا بلين كونين جانت وايدي دا بلين غودو دا مسافاري كوم أفريقيا كيساتي هيمسفيرا أفريقيا كبا كاسه ها قد في إثيوبيا كاو بيوت الدو كيسات دلالة تانزانيا رواندا يوغاندا كينيا abbata gudda mutanno technology gudda qabu fi wogga heddu tajajile dabile idila dunya heddu ajimo partnership yo kina iro qabura biya sana fire ture baye dabile akasi jajjabe sani qabatani turun charra heddu ture charra hoji charra foreign currency charra technology dedebarsu charra bekumsa technology heddu fi dedu fature sirriti treat gochun gaye motuma ture movementality waiti yada motumban kun na wota ganja tutani imamata motumma basan tu jiramo motumma kanakes gafina tabe tayro baye actioni insan fudatan tarkan fini san arra fudatan akanamichi russell southwood motumman daika jal kabarat ki wa bira karorse daika tan mo wan falla karorse yokin tarkan fi falla fudata jere akasuma movementality waiga motumban kun sana birat biyatin qalain se jirenya hama kes jirti by the way arran ittin qalay sijirenya amma kesati dankam tejer to kesaba udande su tokko able investment yakasi hawachu danture mallaqni biyettum na dabajira mallaq ethiopia da dollar afi for hard currency wajinin baye gadi buajira gatin sayolaltu biyettin ida kafalu da dabde jirti carra maliki le dabajira tam carral kefachu inqabdu dinagden biyetti burgaram ittidema kanjerulle way shakki good uncertainty good datu jira hala kasi ke sattiyo dablen gaddi sani baw ati ibde di siti yachu so amanamumma shi dabde jirti biji kanafammo kunmo bwao gansabiyetti to gansabiyetti amanamamiti wandu badutta manamamiti wana radubate borde bisheshara wana radu policy tingede dirise kuno kanitu dunyani laltu befa policy tin kan incentive kan sini kinna tin kotta kan so jira carra kan jira de wan de hezi de bisir ramul katatanan akamitti ni da bankabenya dake kan biye sanat investigochu da fi dandawu abankabenya dake biye sanat investigochu da fi dandawu tanani mo malini da carra hoji umu da kan dandawu motuman kun umman million dibba to kofi million didamta kun mal hojjete mal nyaate te kan ni jiraatu mo hundum tu godana ta e yo kan bakata ta e bi yarra kan godane badu da kan ni barbaadu mutum man kun wonne ni jedu ga fi gudda da an kan natti taw humni na wabra na ma barate bi yetti ablena kasi gara bi yatti inde mentana mal ke so hojjete te kan ni jijjira mu fitu da fi dando akamin guddin ni bi ya du fu da fi danda bi kan muhamma shein qabdu qabeyni ma shein ma qabdu kan rasa man badu qofa fi da mutum man kun kan angor rejirumo egere biyettitif biyettin malitti demti yokan lammin biye kana bor malabda ta malitti bawon jedamu hiyada musadar kamu mat kun hiyada muta yejnan mafiyan na midibata ko hingun biyette ko barbade hun kureysa me badudaf jirata ta yejnan biye grenshe gafi udara kanini na matta o heddu wani yaddesa guya guya wonne dagenyu garasi idato miyulle majanda kenya kan mango lamna dawato ta kenya agenda wangu guddo lama qabanne ture agenda anjal qaba erga bulcha ana gindabarat obbo enyu maqansani obbo getu taaddesa ture bulcha ana cha namoti kuma kudan chalan teso magalati yokin teso ani charati soba rakko nagenya rakko bela fidibedan dramati jirani de gersaf no dakaba jedani dubbi kenyarat bulcha ani cha bilbilani dubbi sufi ali gode ture durati kanani erini bulcha ani cha waltajira jiraachu sani no erani akuma yada sani arganen odessa kanati dabali garaboda gara yero itanut yokun guyota itananti kanisini de sinu ta agenda kenjal qaba odessa kenyarat isature ni kabira safari ko saarat tijiraachu wajji walqabate company one ethiopia ti tajaajila telecom irratti investigochu fedi qaban soda gudda keessa jiraachu odessa kenya dumature odessa wonar ake summe sudan abram brufi yuningdasi wajjin turre wan wajjin turtani fufada